Dargaggoo yaamamnaan eega sama'an wa xaa'atan jeechi dhihaatu. Afooshaan nurraa nafina. Afooshaan dhiiraa jennaan sama'an wa xaa'atan jeechi dhihaatu. Yoo yaada addaa qabaate yaada isaa achirra dhiyeeffatu. Gaarii yaadu ammaas yoo yaada addaa qabaate niyaan isaa bareedduu ta'u. Afooshaa hawwaniif barbaanna. Koree diin islaam barbaanna. Sam'an wa xaa'a walit dhufa. Hanqanumaan isin dhaammadha. Hadiisa warri isin yaame hedduu jira insha Allah. Isin quubsan laal. Sheekan hadiisa keessa ture as jira. Ani immoo akkaataa itti wajjin yaatan, akkaataa itti namni kun itti baratu kanumaan isinii hima. Namni hoggaa wal mari'ate ilkee waa ciniinaa jedhan. Akkasii akkasii miti. Ilkeen takka qofti yoo hafte biraa dhumtee, sadi qofti yoo gubbaa gad dhadhaabbatte. Yaa shuumoon hin nyaatti. Takka jirtuutu waa ciniina. Nama wal bira jiru, nama waliin mari'atuutu waa hunda godhatuu danda'a. Wal dhagayaa hadaraa. Wal dhagayaa, wal jala yaa'a. Yaada qabduus achuma kennadhu, akka tolu qofa yaadi ammaas. Namni garii yaada bareedaa kanneeti niyaan yaada bareedaa kan isaa diigu. Gariin immoo yaadni isaa fudhatamaa miti. Gin niyaan isaa bareeddu, rabbi biratti illee bareeddu. Haa dogongoru malee bareeda. Laal, niyaa gaariidhaan oofuudha qabna takka tana. Waan kaan immoo adeemsa keessa aadaa fokkottuu eega akka taaziyaa, akka fuudhaa heerumaa, waan adda addaa san ka wallaanu doktoraatu jira, majlisa ilmii jira, sheeka fatwaa gaafatanii sargi godhatuu deemnaa, waan kana yoo itti hidhanne shari'atti ni ta'amoon ta'u. Waan akkanaa godhuu deemnaa shari'aan ni ta'amoon ta'u. Shari'aa gaafataati waan fofokkottuus taanis firraa hambisaa, ta duraan hin qabne shari'aa lafa dhiifnees, ta duraan hin qabnees dabalataa hojiirra oolchaa waliin deemna insha Allah. Akkasiimi waliin gallaa kanarratti aduu keessa tatteessan tana nootii fi gaaddisa dhaabbannee isinit dubbatu jirra. Ta sababa isiitiin aduu qiyaamaa jalaa baatan rabbi isin haa godhu. Aduu qiyaamaa jalaa rabbi isin haa baasu. Gandana guddattanii rabbiin isin hin xiqqeessin. Heddummaattanii rabbiin isin hin xiqqeessin. Dura deemtaniif booda isin hin deebisin. Fuuldura rabbi isin haa oofu. Dhaamsi kiyya gabaabsee kanumaan. Nama hedduun na booda dhufe, na booda hafe, nama narraas beeku. Kanarraas beeku. Hawaasa illee narra jarrabee beeku. Kitaaba illee narra beeku. Hundaan na duuba jira. Haganumaan isinii dhaamaati. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Hanga insha Allah amata yookaanuu yeroo biraa rabbi waliin nu deebisutti dhaamsa kiyya takka takkatti asif fannifadhaa laal. Gurra kana ni dhageessanii? Gurra dhageessaniin kana itti fannisaa har'a. Har'a itti fannisaa. Yaadadhaa waan inni isiniin jeekan. Marirratti walitti dhufu, dhalaan immoo haati ilmaanii ilmaan isii gara majlisaa, hawaasni hundinuu baradha, kabiirran hundinuu nu baradha, imaamman warri duraan barnoota beeytan, namni ishee inni irra beeku dabaladha. Kammoo beekumsa gayaa qabu sheeka biraan qaraasisuu ni dandeessa. Sheekni hinaaffaa akkasiin qabu. Igalaami namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu, akkasuma akkasii miti. Namni an beekumsa gayaan qaba jedhu sheeka cinaan sheekni numa gammada. Hinaaffaan qabu waan akkasiitiif beeymagan kolkoloodha. Sheeka cinaan qaraasisu, ka barnootaan natti hafee jedhu hunoo sheeyni barnoota keessan dabaladhaa. Osoo barannu, osoo barsiifnu duutii haa nutti dhuftu malee wallaala amanfattaniin tattaa'ina. Beeymagan imaamman masgida jirtan hundi, ka naannoo kanaa hundi guyyaa qoradhaatii dabaladha. Sheeyni keenya Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim sheeka guddaa hibeeytaniimi. Eenyuun beeyne mee Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim? Ganti keessa waan beeku Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim. Aboon beeytanii? Hin beeytanii? Hangammaa baratu jira, hunduma baroodaa deemee makiinaa ganamu. Dhageeyse, akkana beeyna nooti. Namni waan baratuun waan barnoota addaan hin dhaabini sheekh. Gaafa naagee jee barnoota adda mure immoo. Darasaa huntoo wallaalaadha. Siniif galaami. Barnoota hin dhaabinaa, dhiiraa dhalaan barnoota hojii godhadhaa. Barnoonni ooyiruu tanarra laafaa miti. Yeey gandana hin dhageessanii. Barnoonni jiruu teenya tanarra laafaa miti. Barnoonni bultii teenyaa gadii miti. Hundaa oli. Hundaa oli akkasin furan, barnoonni waan moggaatii miti. Barnoota hojii godhadhaa. Wanni taan hundi tirfi. Ooyiruus wanni akaaftuuf, wanni naggadduuf, wanni dalagattuuf barnoota sanii ta'uudha qaba. Akka barattu, akka diin kee dalagattu saniif. Wanni bultillee ijaartuuf diiniif ta'uu qaba. Hundinuu diin kanaaf, wareegama diin kanaati hundinuu, akkasitti hubadha. Umriin teenya hundinuu diin kanaaf haa taatuun isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Allahu Akbar. Waan keessan. Allahu Akbar. Egaa sheeyini dhaamsa bal'aa fi bareedaa nuuf dhaamanii, dhaamsi dhaaman kun kan dubartoota qofa ilaallatu miti. Namni silaa isaanuma kanaa mataa walitti qabee barsiisu imaamummaa dubartootaaf kennee, hawwaniif kennee, isinis warri dhiiraa dargaggoonni guyyaan ooyiroota, galgalli barnoota, xilaanni keenya ifannootaa jee ishee Mustafaa jedhe tokko. Guyyaan ooyiroota, galgalli barnoota, xilaanni keenya ifannootaa jee. Namni waa barachuu qaba. Faatihaa osoo sirreessin akka nama sirritti ilmii fixeetti cal jee tattaa'uu qabu. Jechaan jee kana dhaggeeffadhaa. Mee namni gurguddaa harka baasa. Warri bultii qabdan mee harka baasa. Si gadiis as gamanaayis. Namni bultii qabu mee. Sheeyini dhaamta wal jalaa waan ajjeef. Mee harka ol baasa, harka kana sodaachaa kan deena akkana kana godha harka kana. Sodaa maalii qabda? Idaa nuti sirraa hin qabnu bee, mana kolkoloo. Idaa takka sirraa hin qabnu, harka ol baasa, akkuma keessa barbaanne. Harka sodaa sirraa hin qaban. Hayyee, isin warri bultii qabdan kun waa'ee dhanjee haala geessanii, guyyaan ooyiroota, galgalli barnoota, xilaanni keenya maali jee meeqaa warra kisan, guyyaan ooyiroota, galgalli barnoota, xilaanni keenya ifannoota. Nama waa ifatu Rabbi nurraa haa qabu. Waa ifachuu, waa jibbuu Rabbi nurraa haa qabu. Yoo baratte matuma keessituu gammadde. Barnoonni waa hundaa oli, barnoota barachuu qabna. Isin hawwan ergaa amma isinit dabarte kana sirri jabeessa. Qaariyaallee gara darasaan biyya biraatti isin gajjiiti. Sheeka gara dhageessi. Darasaan amma deemtuun darasaa baay'ee walitti qabattee dhufti. Ijoollee darasaa qaariyaa baasaaf. Qaariyaa abbaan manaa baasuu hin danda'u, isin haadha manaati. Gaaf tokko abbaan manaa qaariyaa naan baasa jedhee fudhatee sheeka biraa manatti hin gale darastichi. Haati manaa qaariyaa baasuu hin feene. Gaafa inni jiru kana wajjumaan nyaata darasichi. Tuma kan itti gaa sababa sodaa isaa. Osuma itti kana guyyaa kaan abbaa manaatii mana hin jirre darastichi fiigaa dhufee bara. Marqa marqu jirti, ni nyaattaa'us hanguraamtichi akkasitti guurtaa abbaa manaa bira teessee, mee us ni nyaattaa jettee narra. Darasichi sabri qabaa. Marqa osoo akka marqituuti kana ibsuu isaa akka magguusin jettee marqaatitti qabdi irrumaa duugan aay nattu as dhiyeessite jejje bara. Nattu as dhiyeessite guyyoo marqaa irrumaa mul'utu godhatan aa jee hee kuta jee. Yoo isaan hayyamanii qaariyaan baasin, isin qaariyaa baaftaniidhaaf waan akka faayidaan hin jiru. Darasaa mastiidhaan miidhuu dandeessi. Biddeen tokko saanaa keessa baxxa gootee miidhuu dandeessi. Darasaa beelayoo irraa baaf, layni kun beelaa irraa ba'a, beelaa irraa ba'a. Biyya kanaaf barakaan itti deebi'a. Foona itti deebi'a. Jaalalaa itti deebi'a. Urgaa itti deebi'a. Kanaaf hagaraa akka amma sheekotiin dhaamte kanatti diin islaamaa lafa qabsiisuuf irratti haa dalaynu. Alarraasi waliin dubartiin barnoota barachuu yoo jabeessite abbaa manaa barsiifti. Ijoollee isiin barsiifti, akka jabaatti galmaan ga'uu dandeessi. Guyyaa kana baga geessan, guyyaa akkanaatis amata Rabbi inshaallah daran kamaaddan araasii dhiiraas ta'ee yoo Rabbi nu haa taasisu. Gaafatamaa mana marii muslimtoota araddaa Quufaan Zik. Sheekh Kadir Jibriil, Sheekh Kadir Muhammad Jibriil asitti afeerraa ergaa isiniif dabarsee, sagantaan itti aanu maaddaa raashii hedduudha kan dubartoota ganda 6 ol tokko qophaa'ee taa'u jira. Meeshaalee adda addaa bareedu jira. Wal duraa duubaan ijoolleen takka takka isiin dhiyeessiti. Warra waan dhagee fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Isin haa milkeessu. Dhabaadhibda isin irraa haa fageessu. Wanni guddoon fayyaan namatti ta'u rifeensa hanga qeensaan Rabbi fayyaa isin haa taasisu. Dhukkuba Rabbi isin irraa haa qabu. Namni wanni hamtuun nama weerarsitu namaa kenna nama gootu dhibdeedha. Dhukkuba Rabbi isin irraa haa qabu. Gamaa Sheekh Kadir isin deebisnaa. فليتفضل مشكورا وماجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، اما بعد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Baga yaamina waatan hawwan keenya, shamarran keenya, dargaggoon keenya, gurguddoon keenya, hiyyaayina warri deemu jirtan hin deeminaadha. Aduu keessa jirtan dhugaadha. Galatoomaa, baga sitti nu argamtanii isin jenna. Saniif keessummaan hedduu jiranillee dubbisiin dheerachuu barbaadu. Saniif salaamtuma isinirratti qaree wal harkuudhaa fi wanni guddaan saniin hin dubbadullee hin jirtu. Egaa yaamee hin dubbadhaa, warra hara guddaan nama hedduutu jira. Saniif asumaanii sagantaa akkuma dhuftan, akkuma beekamu namni hoggaanii fi keessummaan nama dhufte hoggaa nama asirratti argame waci qaba. Saniif sagantaa biraan qabuuni Sheekh Sultaan Bikkatiyya bu'ee asitti nama takka ka du'aayii godhuuf Mikaa'il Abdii Dinqoo qarshii 5000 isiniifin dabarsaa akkaawuntii majlisa kana irratti je du'aatee. Abdurrahmaan Adam qarshii 2000 asitti kan uffanne heewasa tokkotu na jira, du'aayii naa godhaadhaa je. Tanaaf jara kanaaf ka du'aayii nuuf godhu Aalu Khayriin tokkos qarshii 600, tunis Aalu Khayriidha. Gama Sheekh Sultaan isin dabarsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Galanni Rabbiitii kaatichi waliin.